Yoyyaa ashama akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii keenya. Nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jecha guyyaa har'aallee seenaawwan nama barsiisan bashannansiisan keessaa tokko isiniif qabadheen dhiyaadheeraati. Hanga xumura qophii kanaatti laayikii fi sheer akkanumallee sabskiraayib gochuun na waliin tura. Akkuma beektan chaanaliin keenyi chaanalii haaraadha. Deeggarsa keessan hedduminaan waan barbaaduuf hundumti keessanuu laayik gochuun eegalaa jecha seenaa guyyaa har'aa dhaggeeffattan otuu nama kamitti yoo hin murteessin dura jalqaba maaliin akka eegale dhumura irratti immoo maaliin akka dhaabbate ilaalaa xiinxalaatii yaada mataa keessanii kennaa jecha kallachumaan gara seenaa guyyaa har'aatti kan isin dabarsu ani Gammachiis Tashoomeedha. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhee Jiituu Magareetuu Oromiyaa keessatti barnoota kiyyas kutaa 1 hanga 10tti maatii koo bira taa'een ergan baradhee booda kutaa 10 booddees kolleejjii barsiisummaa seeneen baradheen eebbifameen ogummaa barsiisummaatiin ramadameen hojjechuun eegale. Maatiin kiyya abbaan koo hojjetaadha. Haati koo immoo abbaa kiyya gargaaruuf jecha gabaa keessa hojii garaagaraa ni dalagdi. Waan isheen hin hojjenne hin qabdu. Sababa cimina harmee kootiin maatiin kiyya qabeenya guddaas horachuu danda'aniiru akka magaalaa aanaa keenyaatti jechuudha. Haa ta'uutii garuu kana ta'us abbaan koo nama gaarii miti. Ana dabalatee haadha koorraa ijoollee 7 qaba. Haadha kiyyaan alatti garuu nutis kan hin beekne bifaan kan isa fakkaatan namoonni darbanii asaasoon kan haasa'an obbolaa keenya kan ta'an hedduu beekna. Anumtuu dhuunfaa kootti nama 3 beeka. Abbaan kiyyas maatiin isaaniis wanta nun beeksisneef garuu icciitiimaan dubbiin kun dhokatee taa'a. Kana hunda haati kiyya kan hin beekne miti. Sirriitti ni beekti. Ergan of bareetii kaasee haadha kiyyaan abbaan koo maaliif mana obbo Baluu bulaa jedheellee nan gaafadhaan hin ture. Yeroo sana haati koo dhiisii yaantala koo hojii isaa rabbumatu kennaa fi ani ijoollee koo hamma kana horadheen hin bittinsu jedheen gadi jedheen jiraadhaa. Kuni garuu kan siif galu gaafa guddatte maatii dhaabbatte duwwaadhaa naan jetti. Anis haadha kootiin otoo sin ta'ee abbaa kiyyaatiin nan dhiisaa. Otoo ijji kiyya arguu abbaan manaan koo dubartii gara biraa bira deema taanaan hin fudhadhu. Ijoolleen ishees akka barbaadde haa taatu irraan addan bahaa jedheeni. Haa ta'uutii garuu haati kiyya waan hunduu otoo akka jecha afaan kee salphaa ta'e anumtuu guyyaan jalqaban dhaga'ee dhiiseen deemaa. Haa ta'uutii garuu isiniif jedheen amala isaa kana danda'een jiraachuu filadhee jettee natti hin deemu. Abbaan koo hin dhuga hin machaa'a. Dubartiin ijoollees taate kan heerumtee maatii godhattes tokko isa naftu. Sanarra immoo darbee nama humna qabudha. Gaafa dhiira lole abbaa manaa baasee haadha manaa waliin dirqiidhaan ciisaa. Dhumarratti garuu dhukkuba HIV/AIDSdhaan qabamee haadha kiyyas qabsiisee obboleessi kiyya inni xumurarratti dhalatees qabamee addunyaa kanarraatii darbee kansaa homaa tokkoyyuu nan gaddisiisu. Haa ta'uutii garuu qulqulluun haati koo dhibee kanaan qabamtee rakkachuun ishee baay'ee nama gaddisiisa. Kan haadha koon ol immoo ol deemaa obboleessa kiyya gaariis hamaas hin beekne umrii xiqqoodhaan umrii isaa dheereffachuuf qoricha fudhachuu kan jalqabe kansaa immoo daran kan haadha koo caalaa na gaddisiisa. Maatii kiyya keessaa obboloonni warri dhiiraa kutaa 4 kutaa 5 akkuma ga'anitti obbolaa abbaa koo bira Finfinneetti barnoota gaarii akka barataniif ergamu. Anaa fi dubartii taanee kan agal'anne garuu haadha keessan ni gargaartu jedhamnee akka warra dhiiraa carraan nuun kennamu. Maarreegaa nuyi dubartoota taanee kan dhalanne walumaan yoo eegne malee kan nu eegu kan nutti dheekkamu ilmi dhiiraa mana keessa hin jiru. Abbaan koo silaafuu nutti dheekkamuu hin danda'u. Sababiin isaa immoo hiriyoota keenya qoccolaa kan oolu isaa. Keessumaa yeroo midhaan ga'u gara
maasiitti qabatee guyyaa adii dubartii waliin kan deemu abbaa koodha. Maarriyaanis barnoota kutaa 7, 8, 9, 10 yeroon baradhu kashlabbee duriyyeen ture. Ana qofaa otoo hin taane obboloonni koo dubaraa hundinuu akkanuma. Inumaa dabarree dhiiraaf wal gaafannaa. Abaluun si jaallateera wal jennaa. Kanaan akka qe'ee keenyaatti ijoollee obbo Abaluu moo warra abbaa isaaniitti ba'an maalotaa jedhanii nu arrabsu. Haa ta'uutii garuu seenaa kana ofirraa kan hin jijjiire kolleejjii barsiisotaa seeniini. Erga kolleejjii barsiisotaan seenee carraa ittiin barnoota amantaa baradhuun argadhe. Waggaa 3 dabarsettis barnoota kana baradheen nama gaarii ta'een barnoota amantaa fi biyya lafaan eebbifameen magaalaa aanaa keenyatti aantee argamtu ganda ishee keessatti hojii barsiisummaa argadheen hojjechuun eegalee. Bakka sanas naannoo waggaa tokkoo ergan hojjedhee booda dargaggoo tokko waliin wal barraa. Dhalataa aanaa masanaati. Wal jaallannee gaa'ela waliin dhaabbanna jennee innis barsiisaa waan tureef akka humna keenyaatti gaa'ela waliin dhaabbannee waliin jiraachuu eegallee. Haa ta'uutii garuu barsiisummaan rakkisaadhaatii daa'ima tokko akkuma daheefiin waa'ee abbaa manaa koo darbee dhaga'uun jalqabe. Amma ofii kiyya deebi'een nama waaqaa ta'ee waan nan jiruuf yoon dhagahu dhagaheeraa gochaan kun sirraan eegamuu dhiisii jedheen isa gorsaa. Innis gaafan isarratti bareesa gorsu tole jedhee gorsa koo fudhataa. Dhiifamas na gaafataa. Lamuu lammataa jireenya akkanaa keessatti nan argitu naan jedhaa. Kanaan otoo jirru anis atis barsiisaa taanee jireenya kana jijjiiruu hin dandeenyu. Ilmaan keenyaafillee waa ta'e keenyee darbu waan nu barbaachisuuf bifa kamiin hojii dhuunfaatti seenuu hin danda'a jedheen mari'adhe. Innis maatii isaa biraa yeroo sanatti sangoota 2 gurgursiisee suuqii xiqqoo na jalqabsiise. Otoon barsiisuu hojjechuun eegalee suuqii kana maddiitti qobaatti zayitii, boba'aa, shonkoora fi kanneen kana fakkaatan gurguruun eegalee. Baatiidhaan bu'aan nuti argannus yeroo booddee dachaa 2-3 miindaa nuti argannu ta'e. Bu'aansaa qofti jechuudha. Yeroo kanatti abbaan manaa koo otoo hojii majabaasaa hojjetanii immoo hangam argata maree jedhee maallaqaan hojjedhuun walitti qabnee isaaf immoo mana uffataa magaala keessatti mana gaarii kireessinee eegallee. Ammas bu'aasaa yeroo ilaallu ajaa'iba ta'e. Torbee 2 gara Finfinnee deemee uffata haaraa fi hin uffatamne bitee isan uffatamne miicuun akka haaraatti ishee bareechee gurguruu eegalee. Kun immoo bu'aansaa ajaa'iba ta'e. Amma gaa maallaqa miindaarraa argannu lamaan keenyuu tuffachuu eegallee. Al takkaatti namni hin maraattan immoo otoo nuun jedhu hojii dhiisnee hojii dhuunfaa kanarratti xiyyeeffachuu eegallee. Daa'ima lammaffaa kiyyas nan dahee. Ammayyuu darbee amala abbaa manaa kiyyaa nan dhagahaa nan gorsaanii. Guyyaa tokko garuu kan na mudate kana obboleettiin kiyya anaan hangaftu yuunivarsiitii deemtee waggaa tokko barattee boqonnaadhaaf ana biratti haa dabarsitu jedheen ofitti fudhee. Isheenis ijoollee koo qabdee hojii tokkos mana keessa na gargaaraa na waliin jiraachuu eegaltee. Haa ta'uutii garuu guyyaa tokko bunuma dhuguuf ollaan deemee abbaan manaa koo bakka hojiitii karaa inni dhufee seenee hin beeku. Haa ta'uutii garuu yeroon buna dhugee deebi'u akka carraa ta'ee karaa duubaa satat jedheen gara manaa yeroon seenu abbaan manaa koof obboleettiin koo waliin ciisaa jiru. Iyyeen nan maraadhe. Kan ani manaa ba'ee daqiiqaa 10 hin guutu. Hamma isheen dhuftutti jedhanii sireerratti wal kuffifataniiru. Maalin godha? Carraa koodha jedheen boo'een maraadheen abbaa manaa kootiin atoo amala keedha jedheen obboleettii kiyya silaas hangafa koo taatee na gargaartaa'ee jedheen gara haadha kootti deebisee. Eega kanaan booddeedha bultiin koo jeeqamuu kan eegalee. Anis namummaa kiyya of hin jibbee amantaa kiyyatti xiqqoo jabduu kan hin turellee otoon isa galateeffadhu otoon isa waaqeffadhu rabbi gaa'ela akkanaa naaf kenne miti jireenya koo duraatti naaf deebi'uu wayya jedheen silaa adda bahuuf ilmaan horadhee waan nan jiruuf haati koollee
akkana taatee adda waan hin baaneef kan ishee qunname anaanis qunname akkuma abbaan manaan koo gaa'ela kiyya booressu anis booressuun eegalee inumaa haalli mijataan anaa fi abbaan manaan koo ganama bahaa laaqana irratti dhufa laaqana booddee deemee galgala toora sa'aa 2-3 deebi'ee dhufa waa'ee isaa namatti akkuman siqetti nan dhagahaa har'a abaluu faana arginee har'a abaluu waliin suuqii keessatti otoo akkana godhanii arginee jedhanii guyyaa guyyaatiin namni nu beeku nutti himuu maarreenis harka kootti bassoon baadhaaree jedheen abbaa manaa koo irratti dhiira gara biraa sanyoon baafadhee barbaannaan wanti hundumtuu salphaadha maarreegaanis ijoollee koo ciibseen suuqii kiyya cufadheen sireema abbaa manaa koo waliin hin ciisuun sanyoo koo waliin ciisuun eegalee iccitiidhaanis nama 2-3 waliin bahuun eegalee kanaan guyyaa tokko nama ana waliin ciisutti abbaan manaan kiyya dadhabaa akka ta'ee fi anaafiyyuu gahaa miti akkamittiin na dhiisee dubartii gara biraa bira deema maqaa isaafillee hin qaana'uu jedheen itti haasa'e yeroo kanatti sanyoon na waliin ciise kuni baatiiwwan booddee oduu kana mana dhugaatii taa'ee otoo haasa'uu namni abbaa manaa kiyyatti dhiyaatu ni dhaga'a inni immoo dhiiramoo kanaati manaasaa abbaa barbaadde waliin ciistu innis hin adabatu isheenis hin adabattu kan jedhu dhaga'ee deemee abbaa manaa kootti haasa'e. yeroo kanarraa kaasee abbaan manaan koo na shakkuu eegalee shakkii qofa otoo hin taane guyyaa tokko toora sa'aa 9tti nama waliin suuqii cufadheen otoon waliin ciisuu kataf jedhee nutti dhufee akka tasaa ta'ee uffannis nurra jira abbaan manaan koo nama sana dha'uuf balballi kan itti cufamu dullaa gara mataa isaatti gadi gadhiisus haa ta'uutii garuu dullaa sana ofirraa qolatee harkaa fuudhuun darbatee gadi ba'ee kan mana keessatti hafe ana mitiire edaa ati guyyaa mallee nama hin qaanoftuu jedhee na tume anis gadi hin jenneefi akkan obboleettii koo irratti si qabe hin dagatiin dubartii abaluu waliin akka ciistu hin wallaaliin jedheen warreebnee anis innis wal dheeksinee booddee irratti namni dhufee gargar nu baasee kanaan booddee jaarsummaan dhufee yoo waliin taane walirraa adda bahuudha malee haadha manaaf abbaa manaa baala gataniin dhageenye balleessaan keessan qixxee waan na ta'eef atis isheenis dhiisiitii ijoollee keessan guddifadhaa hojii keessan hojjetadhaa jedhanii nu araarsanii walirraa adda baanee yeroo kanarraa kaasee abbaan manaan koo tuffii guddaa natti argisiisu eegalee anis haguma inni safaree na tuffatu safareen isa tuffachuu eegalee siree keenyas adda qooddannee daa'imni isheen quxisuun na bira bulti inni hangafti immoo isa bira bulaa baatii 2 nyaata illee otoo hin qopheessiifiin ofiif ijoollee kiyya qofaaf qopheessadheen wal jibbaa manuma tokko keessatti dabarree baatii 2 booddee anaafis isaafis hiriyoota kan ta'an barsiisota mana barumsaa 4 fidee waan jiru itti haasa'ee ifaaf ifatti araaramnee rakkoo keenya akka furru nu kadhatanii anis innis tole jennee si'a lammaffaaf araaramnee bakka yookiin immoo siree tokkottis walitti deebinee haga ta'e jaalala xiqqoos walitti argisiisnee haa ta'uutii garuu guyyaa tokko abbaan manaan koo dubartoonni 3 suuqii isaa seenanii akkatti cufate namoonni na beekan arganii naaf bilbilanii anis yaadu'aa nan qaqqabeen jedheen gara suuqii isaa deemee manni jireenyaa keenyaaf bakki suuqii yoo xiqqaate miilaan daqiiqaa 12 deemsisaa gaheen balbala yeroon itti banu abbaan manaan koo suuqii sana keessa sharaa afee uffata gadi buusee akka isaan hin dhuqqooqneef lafa erga afatanii booda dubartiin tokko taa'umsarra teessi dubartoonni 2 immoo qullaa isaanii isa waliin ciisu akkuma argeen iyya keessan kaa'ee qaanii isaa kanas namni magaala keenyaa ta'e hundi ija isaatiin argee qaanesseen poolisni illee dhufee arfan isaanii mana hidhaa galchee anis gara haadha kootti bilbileen
maaliin godhaa abbaan manaan koo akkana na godhee jedheen yeroo isheetti dubbadhu balleessaan kan keetii icciitii abbaa manaa ofii namatti argisiisu otoo hin taane dhoksatanii kaawwatu otoo arganii akkan arginee ta'uu amma ati eenyuun kan qaanessite sitti fakkaatee abbaa ijoollee keetii gaa'ela kana yoo diigde ijoollee kee qofaatti guddistaa lammata immoo jireenya ati kanaan booddee jiraattu jireenya gaalamootaa ta'aa adabadhu gaafanni hidhaatii hiikamu dhiifama gaafadhu afaan kee qabii waliin jiraadhu naan jettee wanta haati koo natti himteetti baay'ee naaree haa ta'uutii garuu nurraas adda bahee kan hin beekne torbee lamaaf abbaan manaan koo yeroo hidhamu jireenya qofaa jiraachuu ammuma hubachuun eegalee dhumarratti innis akka garaasaa haa ta'u anis akka garaa koon ta'a jedheen keessa kootti murteeffadheen hidhaadhaa gaafa hiikamu dursee jaarsanatti ergee akkuma durii keenya araaramne jaalalli nu gidduutii erga bahee waggoota lakkoofsiseera maallaqa garuu akka garaatti horanneerra anis yaada adda ba'uu hin kaasu innis yaada walirraa adda baanaa natti hin kaasu kashlabbuuf neema waliin jiraannaa har'a narraa galagalee rafeera taanaan bor dhoksaadhaan dhiira waammadhaa yookiin immoo nan deemaa kanaan jireenya dhaqan hin jedhamne jireenya kan fakkaatu waggaa ja'a waliin dabarsine turtii waggaa ja'a booddee garuu haalonni jijjiiramaa dhufanii abbaa manaa kiyyaan dubartoonni lama daa'imni kan saati jechuun himatanii baatiidhaan maallaqa muruufii eegalee daldalli keenyi akka ajaa'ibaatti kan ture maal akka taane hin beeku hundumtuu duubaatti galee akka tasaa mana lama bitnee turre mana isa tokko gurgurree bakka buusuuf yaalii goonaan homaa gaduma malee deemuu didee guyyaa tokko immoo hin baasiin jedhee hattoonni suuqii abbaa manaa koo lilmoo tokko otoo hambisiin konkolaataadhaan hatanii gara dabarsanii yeroo kanatti gatii kiraa mana suuqiillee kan kanfallu dhabnee rakkachuu eegallee hojiif lamaan keenyuu hojii dhiisneerraa beela'uu ijoolleen koo dhukkubsachuu fi kanneen kana fakkaatan balbala keenya rukutanii yeroo ol seenan ijoolleen kiyya haga buuguluurra haadha koo biran galchadha jedheen abbaa manaa kiyya dhiiseen haadha koo bira dhufee hojii qonnaa ishee gargaarees hojjechuun eegalee yeroo booddee garuu maallaqa naaf kennitee gara biyya hambaatti imala koon taasisee sanaan har'a waggaa 4 hojiin keenyis hin deebine maallaqa hanga kanaattis abbaa manaa kiyyaaf ergee hin beeku manuma onaa qabatee hudduu qullaa jiraachaa jira amala duraan hin qabne irratti dhugaatii dhuguu machaa'uu dubartoota irratti abbaan manaan koo dabalateera har'aanaan gaaffii natti ta'ee seenaa kiyyas kan hin barreesse maal jedheen kana booda gara gaa'ela kanaatti deebi'aadha silaas amma homaan qabu yoo ani isa jiraachisa ta'e malee inni nan jiraachisu gaa'elli keenya immoo anis nama boqonnaa hin qabne innis nama boqonnaa hin qabne lamaan keenyu mana sagalgaltoota yookiin immoo sagaagaltootadha gaa'ela kana dhiiseen nama haaraa ta'een eenyummaa kiyya yeroo kolleejjiin baradhu sana uffadheen jiraachuun barbaada haa ta'uutii garuu immoo kana gochuuf abbaa manaa koo dhiisuun qaba mee hiriyoonni koo seenaa kiyya dhaggeeffattan yaada keessan naaf qoodaa ana obboleettii keessan biyya hambaarraatii ulfaadhaa nagaatti galatoomaa. Egaan jaalatamtootaaf hordoftoota qophii keenya seenaa guyyaa har'aarraallee waa akka baranne waa akka hubanne homaa shakkii tokkollee hin qabu yaada keessan komentii jalatti qoodaa fi jechaa qophii kanallee laayik gochuu hin dagatinaa jechaa qophii seenaa gara biraatiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii. Egaan jaalatamtootaaf hordoftoota qophii keenya seenaa guyyaa har'aarraallee waa akka baranne waa akka hubanne homaa shakkii tokkollee hin qabu yaada keessan komentii jalatti qoodaa fi jechaa qophii kanallee laayik gochuu hin dagatinaa jechaa qophii seenaa gara biraatiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii.